sana keessatti haaluma akkasii keessatti namoota gurmeessee walitti bobbaaseeti akka afaan Oromoo keessattiyyuu qubeedhaan afaan Oromoo barreeffame maxxansaan adda addaa akka jiraatu fuulduratti sabni Oromoo afaan isaatiin barachuuf hojjechuun akka irra jiru fagootti argeera wanta ta'eef yeroo sanatti bilisummaan isaan jirus yoo ta'e lafa jala warra kana qoqqopheessanii kaa'uun namarra jira jechuudhaan kan ka'e sabni kun aadaa barreessuu akka inni horatuu fi kallattii adda addaadhaan carraaqqii godhatu. Carraaqqii kana keessa bariisaan gaazexaa tokko ture karaa tokko ture. Carraaqqiin kan biraa immoo kan inaan yaadadhu ijoollee yuunivarsiitii Oromoo walitti qabee teekisbuukiin kan sadarkaa tokkoffaa elementarii iskuulis kan haayi iskuulis afaan Oromootti akka hiikan isaaniin gurmeessee hojjechiisuu ture. Egaa carraaqqiinsaa tureera baay'eensaa yeroo sanatti fiixaan ba'u yoo baate iyyuu wantootiin inni barreessaa babarreessisaas ture mana keenya keessaa baafamee hagubatu iyyuu malee yeroo sanatti garuu inni kallattii kanaan hojjechaa ture tariiga walaloo kana barreesseera ta'ee an beekuu hin danda'u garuu akka inni carraaqqii akkasii gochaa ture hogbarruun guddina saba tokkoo keessatti shoora guddaa qaba jedhee akka namanaa ture nan beeka. Gadi baasamee goome kan jedhu dubbate Maadde Leensaa yeroo sana yeroo dargiin dhufee mana keessan sakatte akkasitti gadi baasanii bubaa turan jechuudha. Isa dargiin balleesse qofa utuu hin ta'in yeroo namoonni kun dhufanii mana keenya sakatta'an inni egaa barreeffamni isaa mana keessa duwwaa ture utuu hin ta'in mana keessatti mana barreeffamaa qaba ture inni bakka kitaabota isaa kaa'atuu fi bakka barreeffama isaa kaa'atu mana adda ba'aa qaba ture. Manni sun barreeffamaaf kitaabotaan guutuu ture laayibrariiuma tokko jechuun hin danda'ama. Karaa biraatiin immoo waajjira isaa keessaas isa kana qaba ture. Waajjira waldaa keessaa, waajjira waldaa giddugaleessaaf, waajjira waldaa isa kan sinodosii keessatti iddoo qaba ture. Iddoo sana hundumaatti iddoo taa'uttiin barreessaa ol kaa'a ture. Akka dubartiin sekretariin tokko natti himtetti yeroo isaan dhufanii mana keenya sakatta'anii meeshaa isaa hundumaa gadi yaasanii waan fudhatan fuudhanii waan kaan facaasanii yeroo deeman warri waajjira waldaa keessa waajjira sinodosii keessa jiran naasuudhaan sodaadhaan barichi namatti murteessuun hin danda'amu bara dukkanaa bara shoror keessaa ture. Kanaaf namoonni achi turan sodaadhaanii hunduma isaa tarii wanta kallattiidhaan ilaallatus dhiisus ta'uu danda'a. Sodaa guddaadhaan konteenarii guutuu fa'aa baasanii akka guban isa kana yeroo qorannoo goonu ragaalee sassaabannee qabnu. Kana keessa wanti baay'een gubatee badeera. This is IRRS Shortwave, the Italian Radio Relay Service in Milan, Italy, signing off.